Xaasa. Seerri qabdu. Waa kiyyaa seerri qabdaati. Waan isin jee. Hayi. Kiyyaa gaafa kan sana akkam jetta? Ati bara Mana keessatti kophaa imimmaan jalalee warra rafaa yeroo dabarsine yaa gammachuu garaan koonde. Ati na lallaafisuu eegale jaalladhu. Hundumaaf miira qaama keenya keessa eegee jira jechuudha. Garuu maal isaa irraa jaalatte sana? Akka gaditti gosoota biyya dheeraa magaalaa gaara bulotaa jaalee jira kana. Dheeraa maqaa dura waan ta'e duraan maqaa. Waan isin jee. Hayi. Kiyyaa gaafa kan sana akkam jetta? Ati badaa abar nama dubbisuu hin beektu. Ati akkana bareeddoonaa akkana fokkottuu taate. Bareedina kan kee kana wajjin meeqa kasii jala dhufa anumaa itti anumaa itti fayyadamu. Maali ati? Kofluu kanaan duratti siin jira bara. Shama harka buunee kabajamtootaa fi daawwattoota keenya kan daawwachaa jirtan istiidiyoo magaalaa Sabboontuuti. Har'a Sabboontuu har'a istiidiyoo ta'e akkuma dhufnee beektaa gaafii takka takka si gaafan inni dhufne. Dhaggeeffadhu gaa Sabboontuu atiin tun akkana baay'ee takka bareedda. Siin dhageeffadhaa, bareedin illee waan qabu sirra waan qabu haadha. Maashaallah, wallaahi bas ka akka naannoo biyya kanaatti yoo si madaalle beektaa ni mizaanta, mizaanni korta. Akkami ayyee mee ati mee jaarsi abbaan mana keetii eessa jira hoo? Abbaan mana kiyyaa kun numa jira. Awurooppaa jira moo biyya kana jira moo biyya biraa jira? Allaa, abbaan mana kiyyaa kun ati turre baatuma 2 fi 3. Toorumani jiraame haa akka afaan Oromoo karaa biyya Turkii kanaan deema jeetuma. Achi tarkaanfate haa. Ni deebi'e moo achumatti hafa dhiiroo? Laa laa laa, ni deebi'a. Awwa, rabbi nagaa naaf du'a inshaallah. Rabbi nagaa naaf. Ati garuu gaafa dura isa hojii wal bartu yookiin gaafa isa heerumtu. Si haala kamitti heerumtu? Gaafaan heerumu, isa kana heerumuun duratti na inni magaalaa ganda keenya sani beekne. Ayyee. Anis gaafun karuma dhooqa galaan kana. Tasanii barsin gaafanneen akkamitti jaalatti irraa si Akka qabdee? itti irraa qabdee siimu jira bara. Ayyee. Ayyee tuubi tu. Gurbaan ofcoo bisaana. Ayyee. Ani ofcoon dhaqe. Ayyee. Ofcoo dhaqeetiin ofcoon daaka jeetiin. Gaanti baadiyyaa beektaa, magaalaa kan duraan ofcoo harkaan midhaan harkaan tumanii beekee. Uummatatti fudhate. Ummaatii yaatiin ofcoo dhaqee magaalaa Abdasaa lamaatiin. Ayyee. Osumaan ofcoo bisaanutumaan gaafa sanis xixiqqoon akka ijoollummaa akkasana ni jirti. Achi na qaqqabeetuma gurbaan kun guyyuu harkuma kana na qaba, gisee mizaana kana midhaan irra kaa'e mudaa barumaa hojii harka na qaba. Harka si qabeetu bas ka ni jira harka dhungata dhukkeedhaan. Harkuma na qaba, harka na qabin jeetuma adda kaanii gisee mizaanni maallaqa irraa ol kuchisa gisee giseedha. Xaasaa lafarraa naqeetumaa fi mizaaba midhaanii godhee mizaaba mizaana godhee. Harka zeeta dibatee dha kan dhukkeen balleesse inni adii Harka sani. kana dhukkeen balleessa barciqaa xiyya ofirra baaseetiin deema. San booda gaachumaayeen guyyuu gurbaan kun giseen galee booda giseen na qabsanii rifa laal. Haa, ni aarta fa'a. Waan galeen na keessa dhagayamti. Isa gurbaan of cooda waan muummee sun maalumaaf harka na qabaa oola. Harka na guurra fuusnumaan haasawaa hayyoo ol kaatee intal maali jirta naan jetti, hirriba keessaa hin ka'a. Si dammeesse. Anuma dammeessa hirribarra. Osuma akkasiitiin gaafa kaanii wayyaa'ee dubra ta'e diree kaayyachuu eegal, duraan qoloon kaayyadha. Osuma akkasiitiin kanaas direellee nugii tokko diree lama naa bite. Inni waa si jaalata maashaallah. Na jaalatee diree lamaan naaf kennee fudhadhe. Guyyaa sadeenis isuma jalaan kutee humnaaf kennee. Waaw, maashaallah. Seeraan kutee akkasitti wal jaalanne, sin jaaladha sanaan jenne, nama dur natti hime akkasuma na beeksifate. Heerumee waan rabbi naa qoode hayyoo fi abboo bira dhaqe, inninis jabbileelee takka numa geesse. Achumaan kaana gorate achumaanii. Aruuzi biyya sun bareedaa bar maashaallah. Aruusni biyya teenyaa bareeda, achumaan magaalaa na naqee kun alhamdulillah duraan qoloon uffadha, har'a kun diriyaa fi fooxaa hundi uffadheetiin. Wanti hundana kaa'ee. Laa hin gartuu laa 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 laa. Waaw, eewa. Duraan qoloon uffadha. Ala diina. Har'a diriyaa laa laa laa. Googiraa hunda qaba laa. Maashaallah dhii. La la la. Wa. Googiraa. Googiraa hunda qaba. Waaw, maashaallah. Akkasuma kaa'ee kaayyoo. Magaalaa seena gaa. Hayyee. Du'aa inaa godhaa garuu kanuma. Hayyee, maashaallah, rabbi nagaan si biraa fidu. Gaafii takkaan ammallee nu watti hafeta si gaafan. Kamiya. Ati garuu akka beekamu beektaa jaalala tana gosa gosa beekta jaanii. Hayyee. Garuu maqaan jaalalaa maali tokkoffaan ta duraa? Maqaan jaalalaa. Jaallachuu haa jaalaluma beekna. Maqaan sii kan maqaa sii nu himne jaalalti maqaa qabdi dhageenya. Maqaa qabdi. Istiidiyoo sii sana keessa barreessii jirti, isiin nama adda nama baasi yaan si bira dhufnee bar. Yaa haadha tiyya, jaalalti kee sun jaalalti na bira beekamtu. Jaalalti gaa ganda jaalalaa magaalaa nurraa dura waan dhageenye. Dhageenyi san. Waay, tanumarraa jaammalee bara waan biraatiin miti. Ay maqaan jaalalaa tanuma? Maqaan jaalalaa gaafa jaalatee jaalate sumaaf baafataa fi miti. Akkanumaan jaaladhee hin baase malee maqaa nama hundaan baasu akkasii rabbi sitti haa himu haa. Keetumaa baasuu deemtaati. Hayyumaaf hin baasu jira. Awaati bareeddu dubaree amma gaafii taati sirraa fixannee jirra beektaa? Ati gaafiin tante silaa hanqalma silaa dhedheetuu si dhiyeessuu qabna. Har'aaf istiidiyoo tante tun beektaa mana wadaajaa taate. Istiidiyoo tee tana guyyaa walii walitti deebina. Inshaallah. Tasimaddii teessan yoo gaafanne Oromtittii tana. Mee Oromtittii tana gaafadhu kan kun qolo salaataa ta'e yaa walitti hidhanii fi alaabaa Oromoo itti hidhanii fi kun itti kan gaa'e gaafadhu kun moominaasoo jaanii moominaasoo warra ganda keenyaatti kun Ameerikaa banan deemtee akka magaalotee dhufte. Waaw maashaallah. Amaaraa akka deemtu biyya keenyatti qabadhu. Maanzara- Alaabaa tana qabdu Oromoo Lakki seenee. lakki lakki ana maaraam jedhan Oromoo asliidha. Maanzaraallee qabdi maashaallah. Maanzarallee qabdi alaabaa Oromoo qabdi Oromoo asli dheessin. Wal duraallaan dhala mukaa dubbaratti. Intala dhagaye haa. Nuti duraan alaabaa dhalaa alaabaa mataa barree qabadhu. Dhiisi dhiisi mee. Dhalaa as gubba mataa jirta maal abdee. Dhalaa Obboleessa mataa kiyya. jirta maal abdee. Amata 25 nu deddee gaara keessa dhufe. Ayyo. Oromoo akkana akkana taatee. Ijoollee takkaan hirriba jira hirriba kan tuttoon daas. Biyya Ayyo, ayyo, Itoophiyaa deema. akka isaan gartee biyya Itoophiyaa sanitti Eh. alaabaan tun baatee mul'attee jechuu awwaaleetiin dakaa jalatti biyyarraa bahe. Dhageessee? Duba yoom fudhatte? Dakaa jalaa ol baatee jechuu dhageenyaan Ameerikaa irraa if qabsiisee dhufee ammoo uffadhe kun. Waaw maashaallah baga uffatte. Eh. Ati akkam sila abbaa warraa ni qabda baay'ee bareedda maashaallah. Abbaa warraatillee ati numaan qabaa jira. Maali? Abbaa warraa gaarii qabdi kana kan dhageessu. Juuti dhiirumaan qabaa jira. Ati abbaa warra kee xayyaara si ergeetu biyya irraa si biti yaani akkana kijibda maal sobuu feete? Amata 7 guutuu nagarree. Ama 7 Amata 7. Sondiyoo yaa sabbari. Kanuma Yaa waan uumama sabbaree irra jira. ka xayyaara ergee si achirraa si biti sunoo maali maal sii ta'a? Ka xayyaara na ergee na fide sun akkasumatti jaarsa kee kun sirraa tureetiti ati siin jana jana jeetuma na ergee. Bas amma wallee takka xayyaaratti wallee sii himmee abbaa mana keetiiti. Wallee takka taniin jaaladhu immoo. Kan dukkana keessatti kophaa imimmaan jalalee warra rafaa yeroo dabarsine yaa gammachuu garaan koo dagatee irraanfachuu. Allah wallisee jirta maashaallah. Ayyee isallee Kana bira naa geessi. Akka inni dhaga'uufillee laakii goonee ishee goonee ishee biraan si keenya. Kan qalma filatteemi. Imimmaan jalalaa warra rafaa yeroo dabarsine taa gammachuu garaan koo dadhabee irraanfachuu yeroo Jaallattoota kabajamtoota hordoftoota keenya har'a mucoo keenya bareedduu qashtii kanaa tarfii godhuuf deemnaa abbaa manaa tokko qabdii bareedaa qashtii akkaataa itti jaalaltii irraa qabdee walumaanuu agarree waliin daawwanna akkuma itti aanutti waliin haa dhageenya. Hayyee maqaan kan keenya siin jaal. Maqaan kiyyaa Dursituu naan jaal. Hayyee Dursituu teenya gaafa jaarsa kee irraa jaalaltii qabdu akkamitti irraa si qabdee akkamitti jaalattee maaltu irraa si ta'ee isa kana jaalattee jaarsa gama jaarsaa gama jaarsaa waliif dhuftan. An guyyumaan isaa argurraa onneen tiyyaa na dhukkubuu eegalte. Hayyee. Achuma booda khalaas akkasitti karaa ana bakka ati na lallaafisuu eegale jaalalti. Hundumaaf ati Hundumaaf. miira qaama keetii keessa si eegee jira jechuudha. Garuu maal isaa irraa jaalatte isa kana? Wayi akkanumattiin qaama isaa jalaa guutuu isaatiin jaaladhe. Jala jaalatte moo gubbaa jaalatte? Gubbaa fi jala isaa guutumattuu. Walumarrattuu. Walumarrattuu. Jettanii ree? Ee jennee jirra. Eega jettaniifuu gaafa walitti dhuftan akka jaalatte akkami jaalala isaa itti ibsattee itti himattee? Jaalala sana akkana itti ibsadheerra ati gaa ulaagee dhuma irraa naa fahamee inni illee nama ariifa ture. Hayyee. Akkasumatti eegana booda walitti dhufnee haala wasaalan argadheetiin jira waan hin barbaadu argadheetiin jira. Argachuu keetiin duratti obbo takka yaanii gaafa dura itti himattu san Maal ittiin himanne gaa duraa miti ijarraa. Akkasuma mana nama wal agartamu karara wal agartamu adiiqaa wal agartamne qoy. Gaafa wal agarsiisan karaa irratti wal agarree ture. Karara wal agartanii akkamii haala akkamirratti? Haala ogummaan akkana deemu jiru onneen tiyyatu 150 na taate dhaa. Hogguun akka ilaalu hogguun akka dhaga'u maqaa isaa dhuguma isaa kanarraa qabamte moo isarraa qabamte? Isarraa hin qabamne. Akka garitti dusitu tiyya dheeraa magaalaa gaara mul'ataa jaalii mucaa kana. Dheeraa maqaa dura waan ta'e duraan maqaa tumtoota hordoftoota keenyaa akkuma ilaaltanii eegaltan kanatti jaarsi isaa bara dheeraadha. Dheeraa hogguu isin ijoo isin faallaa isaa ni beektanii. Dheeraa magaalaa gaara mul'ataa jaalii. Mijoo tun jaalattee heerumtee dheeraa gaara mul'ataa isin gabaabduu gaara mul'ataa jaalii. Barnoota gaarii. Wal barnoota gaarii. Isinillee na kabajamaa ammaan tanaa naa fi abbaan mana kiyyaa waliin dhufnee intarfii nu godhuu keessan kanaaf baay'ee takkaan isin galatoonfadhaan isiniin jaa. Hayyee galatooma.